haaluu nagaan waaqayyoo waaqa jiraataa nagaan Kiristoos Yesuus biraati ta'ee biyyaaf lafa jirtan hundumaatti isiniif haa baay'atu. Jaallatamtoota obboloota koo hordoftoota meetii chaanaalii akkam jirtu nagaa keessanii? Ani obboleettiin keessan nagaa kooti. Waaqayyo inni madda nagaa keenyaa ta'e maqaan isaa haa eebbifamu. Biyyaaf lafa jirtanitti nagaan waaqayyo ammas isiniif haa baay'atu. Ittuma isiniif haa fufu isiniin jechuun jaalladha. Baga waaqayyo isin gargaaree bara haaraattis isin ceesisee baga walumaan ceene inni nu ceesise Kiristoos Yesuus bara baraan haa eebbifamu. Ani obboleettii keessan Sooreen jedhama. Walii wajjin waaqayyoon karaa walaloo hin galateeffannaa. Walaloo qabadheetan isin gidduutti argamee jira. Waaqayyo karaa adda addaa wal qabama waan ta'eef karaa walaloo kanaa walii wajjin hin taane waaqayyo abbaa oolmaa keenyaa waliin galateeffanna. Galanni kan keetii yaa uumaa waan hundaa nama hundumaarraa oolmaa guddaa qabdaa jennee wal wajjiniin hin dubbifannaa. Waaqayyo uumaa waan hundumaa ta'ee kan inni jiru. Wantoonni harka isaatiin uumaman hundumtiyyuu immoo gocha isaatiif hojii isaa arganii maqaa isaa jajatu galateeffatu. Nuunis uumamoota uumaman hundumaarraati adda taanee bifaaf fakkeettii isaatti kan uumamnedha. Kanaaf walii wajjin abbaa oolmaa keenyaa hin galateeffannaa. Nan jalqaba maqaa Yesuusiin. Galanni kan keetii yaa uumaa waan hundaa nama hundumarraa oolmaa guddaa qabdaa. Harkatti nu baattee isa gadiif randaa baay'ee argineerraa jaalalli kee addaa. Harkatti nu baattee isa gadiif randaa baay'ee argineerraa jaalalli kee addaa. Baay'ee argineerraa jaalalli kee addaa. Maali kan akka kee eessumatti argama? Dhufee namaa banaa balbala cufamaa bira namaaf ga'a bakka rakkoo namaa. Kan akka kee hin jiru jabaaf amanamaa. Kan akka kee hin jiru jabaaf amanamaa. Waanjoo caccabsitee dukkana ibsitee cufaa keenya bantee karaa nutti saaqxee lafa onaa irratti atoo nu obaaftee isa oliif gadiis harkatti nu baattee lafa onaa irrattis mannaa nu farcaastee isa oliif gadii harkatti nu baattee isa oliif gadiis harkatti nu baattee. Siinoolleerra oo nyaatamuu bineensaa lubbuu isa kamtu galata kee yarsaa hunduu siin jiraatee gochaa kee odeessaa waantee nu baafteetta dukkanicha keessaa. Hunduu siin jiraatee gochaa kee odeessaa waantee nu baasteetta dukkanicha keessaa. Waantee nu baasteetta dukkanicha keessaa. Safuu kan akka kee hin jiru qixxeen kee nama boqochiisa. Uffee sagaleen kee gara keenya dhuftee ijoollee koo jettee siifinnee dhufneerraa fudhu galata kee. Gara keenya dhuftee ijoollee koo jettee siifinnee dhufneerraa fudhu galata kee. Siifinnee dhufneerraa fudhu galata kee. Amma jette keessaa eenyu si daangessaa dhuftee nama baaftaa dukkanicha keessaa. Amma jettes keessaa eenyu si ittisaa galanni kee hin dhumu yaayetu nu keessaa. Amma jettus keessaa eenyu si ittisaa galanni kee hin dhumu yaayetu nu keessaa. Galanni kee hin dhumu yaayetu nu keessaa.
Jaalalli inni kan kee hundumarra caalee jallootaan dhaanamuu isatu nu baraaree haadhaaf abbaa caalaa shituu nutti aanee har'aan nu ga'eera harki kee gargaaree. Haadhaaf abbaa caalaa shituu nutti aanee har'aan nu ga'eera harki kee gargaaree har'aan nu ga'eera harki kee wallaanee. Yoo maal jenne ba'aa waa'een oolmaa keetii siif hin dhangalaafna galanni kan keetii har'a ga'uun keenyas gooftaa fedha keetii yaadni diina keenyas afeera bakkeetti. Har'a ga'uun keenya gooftaa fedha keetii yaadni diina keenyas afeera bakkeetti yaadni diina keenyas afeera bakkeetti. Har'as nu gooteetta namoota galataa garaan diina keenyaa haareetu gubataa. Mataa diina keenyaa nutu irra dhaabbata shituu nu waraane jawwichaaf marrataa mataa diina keenyaa nutu irra dhaabbata shituu nu waraane jawwichaaf marrataa shituu nuuf waraane jawwichaaf marrataa. Utuu diinni laaluu nu dibdee dibata cabee lafa laala buquun masaanutaa shituu kana godhe ulfaadhu yaa gooftaa gatamaas barbaaddee in taasista goota. Shituu kana godhe ulfaadhu yaa gooftaa gatamaas barbaaddee hin taasista goota gatamaas barbaaddee hin taasista goota. Irreen gargaarsa kee tasan madaalamuu ulfinaan cimsee ordee nama dhaabuu namni si amanatu takkaa hin salphatu ijoolleen kee hunduu galata siif laatu. Namni si amanatu takkaa hin salphatu ijoolleen kee hunduu galata siif laatu ijoolleen kee hunduu galata siif laatu. Lafa onaa keessaa teenyee utuu boonyuu fira tokkos dhabnee namuma nuu fo'uu hundumtuu nu nyaachuuf utuu inni bookkisu in dhufe harki kee inni waanjoo cabsu hundumtuu nu nyaachuuf utuu inni bookkisu hin dhufe harki kee inni waanjoo cabsu in dhufe harki kee inni waanjoo cabsu. Kellaasa jabaataa unutti ijaartee hanuu siniif jira jetteetu dubbattee karaatti nun dhiistu tasumaa dagattee inuma raawwatta isa nuuf kakatte. Karaatti nun dhiistu tasumaa dagattee inuma raawwatta isa nuuf kakatte inuma raawwatta isa nuuf kakatte. Gimbiisa jabaataa nuuf ta'e harki kee tasa naman quuqu gooftaa hamalli kee nuuf ta'ee argine fayyisuun harka kee baruma baraani galata gatiin kee. Nuuf ta'ee argine fayyisuun harka kee baruma baraani galata gatiin kee baruma baraani galata gatiin kee. Haalli bitaacha'uus in sodaannu nuti hirkanneetu jirra harka kee jabaatti hoomtu nun naasisu harka kee keessatti jabeessi nu dhaabi ammuma dhumaatti hoomtu nun naasisu harka kee keessatti jabeessi nu dhaabi ammuma dhumaatti jabeessi nu dhaabi ammuma dhumaatti. Waaqayyoo baraaf jireenya keessan haa eebbisu hordoftoota meetii chaanaalii. Barri kun bara nagaa bara gammachuu bara dhiifamaa isiniif haa ta'u isiniin jechuun jaalladha. Meetii chaanaalii saabskiraayib shaarii laayik gochuudhaan guddisaa bira dhaabadhaa isiniinan jedha. Waaqayyo ayyaana isiniif haa baay'isu biyyuma jirtan hundatti nagaan waaqayyoo isinii wajjin haa jiraatu. Ani obboleettii keessan sooreedha. Turtii gaarii shaaloom.